kana waada jalalaan anjiraachuu barbaada. Bazii aangilu ijoolleen afii bittirraadhu ariifno an dhugaa rabbii isinitti hima suma dhugaa rabbiiti dhugama isinitti hima walumaan dhageeffataa turre bazii bittirraadhu ariifno amma maaltu jira rakkooni atiin kun yoo akka fuula keessa silaalaan oromoon fakkaattu beektaa hindii fakkaata beerri ammallee tokkoffaa rakkoon kee osoo beela qabdu osoo dheebuu qabdu kokkolfita dhiqatteetiin suuraa kaatee miidiyaa kanarra dhufta obboleesso yookiin akka doktoraa kanatti irribumaa ka'e laayivii seeni irribumaa ka'e suuraa ka'e malee beera miira keessa galchitee beerri hinaaftee gizee si arrabsaa uf gorogortuu dhuftee ummata walitti qabdee cafallaqin sa dhugaa rabbisitima rakkoon guddaan ati qabdu ati gurbattii sodaa kennaa malaaxittiin hamza haajisuun qabdan humna keessanii ol biyya baqaa keessa teettanii akka nama jireenya gaarii jiraatu uffata jijjiirtan suuraa jijjiirtan dhiqattan diddibattan middinoo innaate misnoorachuudha rakkoon isin guddaan qabdan kana wallahi baqataan maal ta'uuf dhiqataa jira baqataan dhumadhu Chelsea gaddeentanii dhibba lamaan sibiila baattanii akka nama biyya daangaa biyyaa eegaa ture Chelsea baaftanii nadha ruuza waggaa 6 waggaa 7 nyaate miira keessa galee isinitti booyaa jechuudha. Ani waggaa 20 biyya chaayinaatti baradhee qabsoora waggaa meeqa ture dhalaan takka na jaalattee bootteen beektu dhiyootan akka carraa ta'ee jaartiin namaa na jaalatte sunuu jaartii namatti shuuf muxallaqa na jaalatte. La ilaha illallah. Kana wanta keena dhaabuu barbaadu warra miidiyaa kanaan araadaa ta'e namni biyya ofii irraa dhalate ganda ofii irraa dhalate hima tokkoffaa irratti namni waa lama irratti hin duune dayyuusaa jedha hadiisni. Namni biyya ofiitiif hin duune fi namni jaartii ofiitiif hin duune dayyuusaa jedha. Kana jechuun arrabsuu miti yoo namallee fuuldura waraante dhugaa qabdaa jechuudha. Sigaraara kun amma ragaa kitaabarra jiruuni ragaa kitaabarra jiruun sitti himaa jirra akka sheekaa tokkotti. Dayyuusa sodaattu donya jaannani rabbiitu irratti haraama. Bazii mangaad qabsoodhatti godhaa jirtu yaas kaayidaan jechuudha. Jaartii ofiitiif biyya ofiitiif namni lubbuu ofiitu hin kennu yoo lubbuu ofiitu kennan rakkoon qabu jechuudha. Shahiidadha amma adama qabsoo kaleessaa san irratti osoo ati achirraa nama arrabsaa jirtu maan warra ta'anii osoo namni si ajjeese ati ka jaannataati jechuudha. Yoo ajjeeftellee rabbi si hin gaafatu. Tokko jedhu. Kana jechuun immoo irratti si jajjabeessee halkanii guyyaa irribaa ka'iitiniin nama arrabsii siin jechuu kiyyaa miti. Habiibi simmeetaawin ta'in doktoriin adeeggareette miyaa go habiibdi isa lammaffaa mootu isa lammaffaa ani dhageeffataa ture ati ummata arsiin jenne warri kabajaa qaban warri safuu beekan adaabduudhaa ummata arsiitii fi ummata oromoo beekan hin ilaallatu dubbiin kiyyaa baalagee bultii kiyya boxoo boxan ilaallataa jette yoo ummanni arsii guutuun nuti nu arrabse jedhe dogoggoraa jechuu dogoggora seenati. Mulaalee jira ajaa'ina keenya. Nu argee jira ajaa'ina keenya. Ganni kodhiisi wasaka namaan jedha wasayi. Bakka isin deemtan waan olii wallaaltaniif kana eenyu fide maraataa nu keessatti dhalateetu gola oromootiif harraba fide. Shamarra arsii hin xuroofti fuudhinaa jedhe. Haadha keetu xiraahaa nu xiraa jette. Ilma haatiin beekamne xinnaa shaammicha. Anaas si hime ganniin malabbaa kenna goota. Arsoomni anaafis qorsooma malabbaa kenna goota. Sareen bakka ofite arsiin kanuma gaarii ala si dabarsite sani. Ijoolluma arsiiti bar gaafa rakkoo shan namaa ammattee rakkoo banaan na irraaffattee. Gaafa ati dhibamtee ciise san bar ijoolluma arsii harraatiin xiroofta jetteen kanatuyyuu dhibee du'a jala si baase. Gizee hunda kan kana goosisu maayin ijoollee teenya bakka fitiniif fakkaanne warra ooltan. Maqaa gandaa baattanii. Of taa'atoo nama arrabsa.
oftaatu ganniin oroo jettee nama arrabsuunu oromoo arrabsiisudha. Sini galee ganni oroo jedhee baadhee dhaqee nama arrabsuun oromoo hunda arrabsiisudha. Maal isiitu arsii bakka bu'a jira. Dubartii akkana qabdi arsii. Dubartiin arsii olin jettu ijaaba ofiitirraa olin kaaftu. Akkanaa kana arsiin nuti beeku. Arsiin kabajamaan akkanaa kana. As baatee miidiyaa irratti akka harree halalee iyyaa akka nama taphaqa arsii gaafa fugootu hin qaanfattu. Wallaahi summa billaahi waa'ee arsiin beektu waa'ee arsii nama akka anaa kana laallata. Nama aadaaf duudhaa fi safuu isaa beeku. Nama kabaja hawaasa isaa qabu. Atarra garuu afaan bantee miira keessa nagalchitee bireediin hama arsii tokko hin dubbatu. Wallaalaa maqaa kennan daldalu ilaallata malee hin dhiisoon mallee wallaalaa. Maalum eessumaa nutti dhufanii rabbii jedhaan arrabsiisan yaa baran. Rakkoon maali beektanii? Naannoo arsii kanatti weerarri bara ture san milinikii wannoon kun ummanni amaaraa kun bakka baay'ee nu harkaa qabatan asallaa maal gara urutaa kana amaarri bakka baay'ee qabate milinik bakka baay'ee nu jalaa qubsiise. Ummata kana dadhabnaan ummata makataa kanatu nu rakkise. Ummata makataa kanatu duudhaa fi safuu arsiisan balleessaa jira makataa. Kabajaan arsiin oromoo biraa qabdu san warra nu fakkaatee balleessaa jiru warra nama isiniin jedhe kana warra gisee bara miliniksan achi keessa qubate warra ma'anaa arsiin bee deemaa mi abbaa maatii keessan faamilii keessan akaakayyuu keessan abaabayyuu keessan gaafadha. Arsiin nama arrabsoo osoo hin taane udaan nama nyaachisa jedhama. Maaliif dandeettii haasaa irra kabajaa fi duudhaa fi safuu eeggatuu irra haasaan isaanii paaworii irraa qabaatu irraa nama ajjeese walitti araarsuu osoo hin taane udaan nama nyaachisa jedhamee mammaakama. Kuni maal argisiisa? Jabinaa fi gootummaa haasaa dandeettii bilchina argisiisa. Tunniin garuu quban qabdu kana quban qabdu dhalatu ofii malee asii naannoo bakka achiisanitti dhalatte bakka achiisanitti oduu amma godinni kee maal jedhaniini maqaa dha'uu hin beektu. Osoo waan wayii gaafatanii deebii namaa deebisuu hin beektu. Kana namoonni kaleessa turta yoo jiraattan yaada gaggabaabaa isinirraa fuudhaa baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Akka ragaatitti namni gurguddaa yoo kaleessa jiraattan lakkoofsa tokko barreeffadhaa ani kan akka godhuuf immoo saba kiyya